Namni muslimaa waan akkanaa yaada isaati waan fedhe haa deeggaru. Isa adawwii godhachuu hin qabdu ati. Siyaasaa makluuqaati jettee. Siyaasaa makluuqaati jettee isa adawwii godhachuu hin qabdu obboleessa kee kan muslimaati. Isa duubaan hin salaatu jechuun kafarsiisuu jirta war hawaarija godhuu jirta waan inni paartii takka deeggaruuf. Dhiisi waan kana waan kana of keessaa baasi. Obboleessa kee kan muslimaa jaaladhu yaadaa yoo dandeesse amansiisuu yoo dandeesse amansiisi. Yoo amansiisuu hin dandeenye immoo itti dhiisi. Ati itti si erganii itti si erganii abbaa. Moojaraan waa sii kafalaansaa. Sin barbaachisu. Sin feesisu. Tan achumatti sirraa dhaaba. Hadiisa Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi riwaayaa Bukhaariiti gaaf tokko janaazaa bira dabre Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi marra alaa janaazati janaazaa bira dabreeti akkasin laalee janaazaa tana mustariihun wa mustaraahun minhu jedhe laala Hadiisa kana sirritti guurii gurraa fudhadhu dhageeffadhu qajeelatti. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi nutii kun dargaggeessa babbareedaa kana lubbuu tiyyarraa eegali wanni harkaa nu qabu jaalalti duniyaa akka malee nu gootee yaanni nu seenee guyyaarraa yaaddoyna yaaddoyna moo yaaddoyna laata dhiiroo anii kun ama 25 gee Soddom gee jaartiidhaan fuune biyya tanaa na gad lakkisuu didde. Si galee? Duniyaadhaa gartee hin qabu eegalaa jechuudha. Kitaaba kanaa banama. Eenyuu kitaaba san itti bana goyta inni taa'u? Ibliis kaa. Ni jiraami sheekni jabaan. Itti bana. Itti banee jalaa miliqa. Innichi yaadee oduma yaadu oduma yaaduuti boo gite jedhe hii kutee bari hin jiru tara takka Itoophiyaa dhaqa achii as deebi'a sila ayyoo isaatii waa godhuu fedha si galee as jiraa beeka idan duuba duniyaan tun imtihaana duniyaa tanarraa dubbate duuba rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi janaazaa bira dabreeti mustariihun wa mustaraahun minhuu je hay jette sahaabaan Yaa Rasuulallah qaaluu waan jaaniin mal mustariihu wamal mustaraahu minhu janiin laal mustariihun jee wa mustaraahu minhu jennaani mustariihuu fi wa mustaraahu minhuun tun maali jedhanii yaa Rasuulallah wa amma al mustariihu jee abdul mu'min yastariihu min nasabi duniyaa wa azaaha jedhe shuf gabrichi muuminaa cinqii duniyaatii fi dadhabbii duniyaatii fi cinqii isiirraa hafuura fudhate je kute ganda akiraatti amma barnaa fi ati Ganda aakhiraa yoo ja'an nama aakhiraa maqaa nu dha'uu bar hin feenu. Kiyyaa boo yoomiin jiraadhe boo nayi. Maal boo qabrii haasooyta siin jaa si galee bar qabrii waan akkanaa jira qabrii tana dalagachuu qabdaa kana kana jette. Warraa dhiisi gaa mirqaana nun kutini ati amma fiifuu hayi yooman tiyya umriin as jiruu rabbii natti hin lakkaa'ini siin jaa si galee. Tahin Naayiroobii jiru tanaahu rabbi natti hin lakkaa'u rabbi natti hin lakkaa'u. Isaa ajajaa bar. Isaatu khaaliqa si galee ajaja isaatti kan annatti hin lakkaa'u. Bahi magan ama kudhaniin taa'ee mi'ee akkaan itti taa'ee hin beeku. Gizeen biyya alaa dhaqetti an tana natti hin lakkaa'u. Sin lakkaawaa mi sin lakkaawa funyaan gorgoritti alaa ragmi anfik. Si galee sin lakkaawamtee jirti. Duuba abdul mu'min jedhaan gabricha mu'mina rabbitti amanee Yastariihu, hafuura fudhata, min nasabi duniyaa, cinqii duniyaarraa, wa azaa, rakkoo isiirraa. Dadhabbii duniyaatiifi, min nasabi duniyaa, dadhabbii duniyaatiifi, wa azaaha, cinqii isiirraa hafuura fudhate. Haaya. Wa mustaraahun anhu noo kami jedhanii yaa rasuulallah kana beeyne beeytaa namni kun namni silaawuu duniyaa irraa hafuura fudhatu Ka qabritti illee hafuura nagayaan boqadhu ja'aniin silaa. Boqadhu mallasii ni beektaami. Ta warri keenya jeesan. Gaafa mallas janaazaa irra salaatan hin jirtanii seete. Mallas khaxaraa beeka. Qub tokkotti gartee Itoophiyaa tana likkii isii naqe. Hanga namuu taaziyaa ta'e ammas keessa hin dhabamu ka taaziyaa sharaa keessa taa'e. Sii galee sharaa taaziyaa san ka taa'e hin dhabamu as keessa. Sii galee dhaguma yoo facaaftan malee ka dirqiin geessan hin dhabamu beekan. Idan duuba boqodhuun gartee warri keenya nama kaafiraatiin boqodhu jedhu san Abba nama dalagatee boqota. Sii galee qabritti. Sii galu jira. Nama nagayaan dalagate ka dhiiga namaa gadi hin naqin ka horii namaan saamin hattuu. Sii galee? Ijoollee waan anaan itti kennu hin qabnu boo gubboo fidi boo siin jaa. Achi sossoo'uu hin dandeessu. Biduuni gubboo. Gubboo ni beektanii malaammaltummaa. Hanna moodarnii beektaa sana. Si galee? Idan duuba gandi qabriidha ati nagee argachuuf asirra dalagachuu. Haaya wa mustaraahun minhu noo kami jennaani al-abdul faajir jee. Wallahi hadiisni kun ilaa amma gizee yaadadhu hin ajaa'iba. Wal abdul faajir jee gabrichi mujrimni yastariihu minhu jee al ibaadu wal baladu washajaru waddawaabi jee gabricha mujrima badaa hadhaawaa Gabroonni Rabbii nagaya irraa arkatan. Awoo bara abalu du'e uff awoo san baga Rabbi nurraa ajjeese awoo Allahu akbar ni sujuuda jee gartee sujuuda irraa. Hadhaawaa dhalaa namaa faa cinqee sii galee ka ganda kaf godhee dhaluma irraa eegan. Uma jaanni gidaara jedha. Hin danda'an. Awoo obboleessoo kiyyaan kun asiin gad dabre intala nurraa barbaadaa jaa sii galee. Gaafa inni du'e jaa dhufu alhamdulillah jaa duuba abbaan hin dubraa sii galee. Mujrima hannaan karaarra bahee waa hatuus yastariihu minhu ibaadu gabroonni rabbii hafuura irraa fudhatan. Walbaladu biitii hafuura irraa fudhatti. Washajaru mukni hafuura irraa fudhatti. Mukni yoo dhiiroo maal malee? Maali yaa dhiiroo? Mukni illee hin fedhu beekan. Nama mujrima ellaa biitiniis hin feetu, mukni hin fedhu, waddawaabbu maa yadubu alal ardi bineensi lafarra deemulleen hin jaalatu. Oromoon waan jettu qabrii kee dachiin nama namni jibbuu isiilleen hin feetu jedhanii akkasii akkasii mee akkas jedhanii bar bar dubbiin sirruma. Awoo yaa rabbi natti fidin jetti isiillee nama gartee garaa isii seenuuf. Idan Abdul Faajir gabricha mujrima kaafirun billaah Rabbi kafree san gubbaa mujrima badaa Illaa gabroonni Rabbiitis biiytiniis wanni cufti hafuura irraa fudhatti. Duuba dargaggeessi waan beekuu qabu duniyaan tun ganda fatanaa ta'uu qofa beeka. Duniyaan tun ganda ati akka ati feetu sii deemtuu miti. Ibnu Qayyim al-Jawzii waan je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan cufarra dandeyaadha eega je'e booda ati yaa gabricha Rabbii gutakkalleehu filannoo Rabbii irra deemtaati. Waan Rabbi sii filate sii filee taha. Ta ati filattu fiwuchara kee fuula dura kee waan hin beeyneef rakkoo waan sirra fidduuf ta inni sii file san irra deemta. Fakkeenya sii kanna. Faaxee takka jaalatta. Lubbu baaftaaf walii galtan warra ergadhu siin jette ergatte. Gizee ati manguddoon dheeytee dib lafa goote waa cufa ka biraa fuudhee kuteen. Ati achi ija qulum gootu maali intala kutaniin. Maal godhan ree warri keenya? Hogguma sana aaranii gandumaa sii fuudhanii sii ol naqan. Hoo haa taatu tana dhamaatuu baalagee tana jettee gadilleen dhiifta. Maali jechuun? Intalti ati dhaqatte san ta ati jaalattu san kheyrii siin qabdu. Laalaa yaa jara keenya. Kheyrii siin qabdu. Ta kheyrii sii qabdu tana. Idan ati waan fuula duraan beeynu nuti. Fakkeenya biyya tana gaafa dhufnu biyya alaa deemna jennee dhufne ama meeqa Rabbi as nu kaaye. Abaa sii galee ama meeqa Rabbi as nu kaaye. Gaafa dhufnu san silaa kun akkasuma kunne rubbamaa gurra urannee sansalata yaw yaw isin beektaa footoo akkas jennee kaana silaa yaw si galee immoo Khaaliqni alhamdulillah alhamdulillah nu sattaree beeki. Amma ati alhamdulillah jii. Maaliif jennaan waan af si kaayuuf wallahi isa malee nam tokko hin beeku. Si jaalata. Inuma ama shana si kaayee si oofuu tana. Warraa dhiisi hoo. Awwa teeman meeqa ta'e ama 10. Oo 10 hin taa'an. Akkas jaama dhufee akkas hin jaa. Ati oo ama 10 guutuu maal godhu jirtaan? Waan godhu jirru ni dhuftaa kottu. Waan nuti godhu jirru dhuftee laalta kottu nu hojii gartee laaqamee sitti. Waan nuti jirru waliinuu gartaa. Idan duuba namni kana cufa waan cufa waan Rabbiin deemuuni. Wani nuti feenuuf wa'asaa an tuhibbuu shay'an fahuwa sharrun lakum. Wa asaa an takrahu shay'an fahuwa khayrun lakum. Laala. Waan takka nuti ni feena. Wani nuti feenu tun immoo khayrii nuun qabdu. Waan takka ni jibbina. Wani nuti jibbinu tun immoo khayrii isinii qabdi. Wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Achi dubbiin asi kun olaan. Achitti irra mari bika tana. Wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Rabbiin immoo wanni akkas jenneef Waan future fuula duraa Rabbii beeka isin hin beeytan waan keyrii isinii taate. Akkamiin wanni kanaa taate? Akkamiin wanni kanaa taate? Dachii garagalchineetuma abaluu ta'uu hin qabu, abaluu aangoo qabachuu hin qabu jenneetuma hin lolle. Wayi taate teenya san. Hin taane jii kamaa ija faffacaafta. Sii galee wayi taate hin taane. Ta Khaaliqni fedhu malee hin taatu. Angoon tasaa hin tuuru boon anaas isinii ta'a jaa warra alaa dawwalee. Ani isinii hin taa'u Naayiroobii dafaa waraqaa godhaa. Haaya boo dhufanii viizaa si haa dha'uni kaa. Sii galee hin taatu jechuudha. Ati hanga isaa wanni godhan hafarsi usii ilmii ta'e. Jedha mataa dhaabdee danqaraa keessa hin deemini ilmii ta'e hafarsi. Dargaggeessi keenya akkam ta'uu qaba maal godhuu qaba Imaamul Bukhaarii rahimahullah waan je'e Rabbi jannataan haa qananiisu baabul ilmi qabla alqawli wal amal jedhe baabul ilmi jedhe baaba tana jalatti hulaa tana jalatti ilmii barachuu Qabla alqowli dubbii dura, wal'amali dalagaa dura ilmii barachuu jedhe. Addunyaa tana wanni balleeysu jiru naafi isinillee wanni nu halaaku jiru beekkoomsaan maletti Rabbi gabbaru takka, beekkoomsaan maletti waan hin taane dubbachu, namayyuu fiildii isaatii ala waan cufa laaqqachu. Hanga warri siyaasaatilleen diin keeysa seenee diin kana laaqu. Kaan maqaa Arabaa hin baafatinaa ja'a. Kaan makka firraa dhiisaa hunoo dirree Sheekh Huseen dhaqaa ja'a. Amma si galtee? Hada musiibaa. Musiibaa hamtuu. Ni beeyta ni beeytaan gizee gizee halaaka si gooti. Beeynu ergama Rabbiinu sirriitti ammallee sallallahu alayhi wasallam haga nu keessatti jalalti isaa caaltu waallee haga nu keessatti jalalti isaa caaltu waallee.